Tolchi ifna amansiise akkaan ibsi amanu nu godheeti. Eegaan si amane booda akkaataa itti si jalaa baafu alayya dhiisi sannarra dhiisi. Nama osoo qilee seenu dhaabattee itti kolfite rabbi sin dhiisu. Adeera kiyya isii miciyattii waan hin jeen hin jiddoomu si yaachisin. Erga siifoo ammatti bilbilta. Kattaa eessa lafa? Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu bagana gannuu jiraattan isiniin jedha. Guyyaa dheengaddaa piraankii Imaar irra hojjedhe sa'aa dheeraa waraabee waan jiruuf guutuu isinii gadhiisuu hin danda'u jechuun kiyya ni yaadattan jechaadha. Kanaaf salaam alaikum illee isiniin jedha jecha. Kutaa lammataa ammoo amma qopheessee isinii gadhiisuu deema. Dhugamaan Imaar Hajjii fi Faayoon akkaataa itti adda baasu mala iddoo kana taa'ee jechaadha. Mala isaa gannaa malee turu. Kana guutuu har'a isinii gadhiisuuf deema. Viidiyoo kana daawwadhaatii yaada keessan koomentii jalatti nuu tarreessaa isiniin jenna. Warri viidiyoo kana jaalattanis laayik godhaa isiniin jenna. Jalqaba irratti isin himuu dagadhee kabajamtoota hordoftoota keenya. Piraankiin kun kan mana kana keessa sa'aa tokko wal waraabameen alatti dhugaa dubbachuuf ani Faayoo walii gallee jira. Isinii hima amma dubbii dubbeecha. Ani Faayoo walii gallee jirra. Hajjitti illee waan kana himee jira. Faayoon waan Imaarsiin jedhe tole jedhiin jedhee ni jira. Mee anna dhuma Imaar qofa laaluudhaaf deemna jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya. Viidiyoon amma waraabamaa rukutaan tokkoffaallee, kan lammaffaallee, sadaffaallee, arfaffaallee erga xumuramee ka'ee booda gaafa isaan piraankii jennee itti himnee booda tartiiba tartiibaan guyya guyyaan akkasitti eeggattan jechaadha. Warri viidiyoo kana jaallattan laayik godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jenna. Addaan baafna jedhee jira. Mee viidiyoo Imaariin gaafa piraank guyyaa piraankii godheessan daawwannee walitti kan dachaanu ta'a jechaadha. Laa aslan jalaa baafnu itti himu. Laa dubbiin tun tajaabaati dhugaas tun. Ee jalaa baafnu. Ha? Jala nama kana kana jalaa baasanii jalaa baafnu. Yoo dubbummaan inni haasoftuun dhugaa taate beektaa nan gammaa Dhugaan dhugaan. kamaalee mucattii ol deemee barree saalaan kun ol deebi'ee gad deebi'ee ol deebi'ee mootii tana ajjeesa yookaan goora yookaan akkana godha yookaan maalii godha ol deebi'ee gad deebi'e. Mucattiin maantu maalumaaf si waliin deemte abboo maal si waliin illee wata akka rakkoon qabdu hamza maal maal achii godha. Tati Jamila. Abboo rabbi eliitii mucaan akka obboleettiitti ilaalamu gatii irraa wata akka hin qabuuti rabbi elii taasgabbaa maal taasgabbaa rabbi jumaan isa na agarsiisu naan jedhaa beektaa. Ayyee. Abboo rabbi elii akkanaa miti hajji jedhee ni onnaa jedhee ani wama godhu wallaale yaa. Inuma akkas taanaan jalaa baafnaa waa kalas. Nama akkanaa jaartii jalaa baasanii jalaa baafnaa kalas. Kun yaada gaarii garuu mucayyoon akkamitti jalaa baafna mee akkamitti jalaa akkamitti jalaa baafna Atis jalaa baafne taasanuma. lamee akkamitti jalaa baafna eega. Dhugaa moo? Laa dhugaa jaa yaani ani yoo karaa yaada gaarii ati qabaatte mucaan kun tokkoffaa gowwaadhaa lammaffaa ijoollee tanii miidhaa jira. Dhageeffadhu kaa. Akkas taanaan durumaa hoo jalaa baasuu deemtaatu. Laa an dhugaa dubbachuudhaaf jiratu yaada kiyya naan galle waan naan galuu hin dandeenyeef cal'ise malee yaadni kiyya guddaan durumaa kana sitti himaa. Eegati na himetti sitti himaa. Kiyya Wallahi. guddaan kana. Wallahi. Eeka. Yaadni kiyya guddaan kana. Jalaa baafnaa ree? Jalaa baafna. Jalaa baafna. Laa an durumaa osoo siinuun mari'atin jalaa amma ijoollee ta mucattii tanallee keessattuu faayoo tana janaajjanee jalaa baasuullee hin dadhabne. Garuu bakka geessu hin qabu. Takka. Lammaffaa ammoo isiin illee eessa geessame? Gara suudii oofuuf karaan suudii cufatee jira. Dubartiin akkana karaa kana dhumaatti dhiirri akkana dhumaa jira. Alayya. Eh? Alayya. Dhugumaan baan taate? Innummaan nama akkanaa ta'e moo? Dhugumaan baan taate? Waan inni jeetan dhugumaan inni haasa'e moo? Jalaa baaf. Dhugaa rabbi jalaa baaf. Akkam goote mee mo'attii akkam goote amansiista? Isii akkami amansiista? Salphaa kun dhiisin har'a dhiisin. Mee akkam goote na himu? Walumaan amansiifna haa. Kana kaan lafa kaa yeroo Walumaan amansiifna walumaan amansiifna. Yaa akki qorqoorroo lafa kaa. Haa walumaan amansiifna. Jechuun akkana nuun jeemu. Laa jechuun mee maal jennee Maqaa amansiista? nuti tuqee akkana. Mee maal jennee amansiista? Na himu kaa. Maal jennee amansiifna? Maal jennee amansiista? Isiinis lolee jira jennee ree. Ani isii lolee yoo fedhe sii kaa jira bara akkana itti kaa'amu jedhee akkanatti qocee qabatee Hamzaa maal keeteedhaan akkana ol fuudhee harka lama. Abboo rabbi jedhiiti Hamzaa anammoo yoo isa argite illee hin gaafatin inni nuu si gaafata yoo akka tasaa inni si fiigallee si dha'uuf ati immoo jalaa caalchisa. Tasanii yaaddeen tasanii. Laa ofirraa dha'uu fi miti ofirraa. Yaaddeen tasanii hin Tasanii zaaba kiyya keessa hin seenin. Tasanii yaaddee ammoo waa'ee isii natti haasa'e. Waa'ee masiituu si Dhugumaan taasisa. jalaa baafnu. Keef jalaa baasnuun akka kijibaati jira yoo dandeette. Garuu gurbaa waa ziiriitti godhata see. Haa. Osoo atuu jalaa si jalaa baasa jettee waa jalaan baatumatti. Anamma sa. Asii huna rakkoon. Rakkoon asii silaa inni silaa kanuma jalaa baasan rakkoon as jirteerti. Keef rakkoon as jirti? Bakka amma biyyattiin jalaan baatu walla isiitti godhate. Lee ati dandeetta akkaataa jalaa itti baasu dandeettaa. Walumaan jalaa baafnu irraa dhiisee. Laa waliin miti dhageeffadhu kan. Kalaas dhiisee haasoo kan dura. Na dhageeffadhu kan. Dhiisee haasoo kana jibbee waan akkanumatti na jibbisiisee haasoo kana. Waan biraa haasoo. Ijoolleen sa yaabbalisa kiyya qalbii na seenanii. Bar rabbiin guyyaa san nuuf ergee nuuf didee kute ijoollee bar akkatti nu laalan hin agarre ijoollee san. Wallaahi. Laa dhageeffadhu yaa. Yaa kee haasoo kana keessa na utaalcha. Laa kana fidnaa koo dura ka dubartootaa dhittee dhiisiiti. Aboo dhiisimi ijoollee babbareedduu sanarraa oduu haasoo hin yoomee ni garree bara. Nu laalanii koflanii fuula keessa nu beekti ijoolleen san. Laa ijoollee. Wallaahi nu beekti ijoolleen san. Ijoolleen san wallaahi nu beekti. Nu laalanii koflanii ni garree lachuutu uffata akka walii uffatanii deeman. Maashaa Allah. Rarra deebiitiin harkee tanaaf akkasitti haasa'u. Akkoo dubbii tana fidnaa mee qoomee gara tanaa deebi'e. Mee gara tanaa deebi'u isin jedheen. Maaliif yaabdi? Mee mala mali mee mala mali mee akka akkana goona akka mee faayoo akkamitti yeroo jalaa bayyattuun tana mee kana gadi. Awwa dhaabbaddoon kitaaba wayiitiin dubbisaa hin danda'u maa haasa'u. La dhageeffadhu kaa kana. Hayyee. Mee faayoo maal jennaan mee maal jennee jalaa bayyannaan. Hayyaa. Bootin dubbiin nama dhibdilleedha. Mee dhageeffadhu kana dhageeffadhu kaa sirna naa godhi mee daddabe. Awwa haqa feeta. Na dhageessaa. Yoo hajjii waan jee kana dhugumaan jee. Dhugumaan jedhee. Jee jiraami. Kalaas haa jalaa baafnu. Jalaa baafnaan jalaa baafnaan afaan Oromoo ni beekta. Ayi jalaa baasuun duratti barkana dinni. Tana fayyadamna aqlii fayyadamna warra laadhaan nu. Tuni ciitiidha argeetta. Mee akkamii baafna amma isii akkam gootee amansiisa. Kalaas naa dhiisi naa jalaa baasa. Yoo inni dhugumaan akkas jeemu. Akkana jeemu. Amma ankoo inni na dubbatuun eega. Laa anu dhageeffadhu amma kun gowwummaadha dhagaye. Na dhageeffadhu atamma na amanaan jirtu jecha. Na amanne gamma. Na amanti muna aman. Bar dubbiin na dhibe. Dura na amanti muna amanne ati. Ayyee. Na amanti muna aman. Dura si sobee beekaa. La wal keessa. Na amante muna aman. Dubbiin tu wal keessa natti taate. Na amante muna amanne. La dubbuma waa tokko tokko natte. Xayyib dubbiin akka feete haa taatu. Yoo inni dhufee si lole irra. Ati osoo amma tamaam aniifate amma waliin mari'annee mire. Mucayyoo tanaa namni caaltuu hin taane mucayyoo tanaa illee hin ta'uuti. Jalaa baafna. Walii galleeti atillee icciitii kana garaa keetii nama tokkotti illee hin himiniiti. Nam tokkotti illee hin himini. Akkami jalaa baafnaa caaltu eenyu faayoo maal jennaa hajjiinoo maal jennaa yoo asii baafne eessa kennaa yoo asii baate yoo isiin biyya kana keessa taa'uu qabdi moo gara biraa dhatti heerumuu qabdi moo akkanumaan taa'uu qabdi kanaan si gaadha mee kitaaba dhiifama. Adi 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 siima. Maaliif maaf kana siin jedhe dhagee. Haasoo kana keessa na baasuu diddee miti. Dhageeffadhu kaa. Ilmoon dhiiraa takka waan dubbatte bakkaan ga'uu qabdi jecha. Kanaaf. Hool. Baranna akkumaan si deebisuu hin dhabe. Suma kanaa shakkeen maasis. Tolchi if na amansiise akkaan si amanu na godheeti. Eegaan si amane booda akkaataa itti si jalaa baafu alayya dhiisi sannarra dhiisi. Akkaataa itti. Dubbiin irraa fuudhu. An dura si amanu. Dubbiin irraa fuudhu. Ati sababbiin. Gurbaani nu wajjin deemte. Balaa miti yaada. Balaan ka inni itti ka'e yeroo mana nyaataa seennee waa nyaanni san argite. Abbaa fedhee haa ta'uuti footoo kaasanii erganii ati maddii kan keetiin teetteerti. Namni sun footoo nan isa kaasan jecha naamantee dhabaatte. Si kaasan jecha kan arge. Kanaa muyyatti akkana ol fuudhan irraa fuudhe. Jidduu isiitii fi imaarii maalumatu jiramu attii taranii kaayoo jedhee boola abbootii maal nama akkasiitii miti miskiina rabbee dhiitii gattaa jedheeni. Akkasitti tokko taasifamee afaan kiyyaan illee ni gaafadha naan jedhe beektaa. Maal gaafatu wala? Akkas naan jedhe beektaa. Inni ammoo irra guddaan si shakkee akkuma sitti ba'a anaa miti illee. Hayyee inni na shakkeme. Atoo inni na shakkee atoo maaliif gisee nan jalaa baafna siin jee haa jalaa baafnu naan jette atoo maal dhaabbatteeti. Waan irra dhaabadhe sitti. Egaa bar dura si amanuun qabaa. Waan irra dhaabadhe sitti. Caaltutu dhiyeennuma kana. Ulfaayee jettee ittiin ta'anumaan waliin jennaan. Akkamitti ulfooftaa ulfaa'uun sagantaa kiyyaa miti jedhee itti balaa itti buuse. Balaa itti buusee qiyaamaa buusee ta'anillee mana kanaa bayuu qabda jedheeni isa mana kanaa baase. Mana kanaa baasee isii asuma hafte jechaadha. Bayee hiriyoota ofii bira taa'aa dhaqee sa'aatii ani hin jirretti dhufee mu'etti dullaa caccabse mana kana keessatti. Nam tokko irraa hin dhoogin ofumaa quufee dhiise. Nama haganummaa hagana cikkaanee guddaa qabu yaani gara jabinna hagana ga'u qabu kana ammoo miskiina tunillee faayoon tunillee dhugaa yoo dubban namummaa misiitii garaa na nyaate. Kanaaf jalamaa osoo baafne gaarii jedhee yaadeeti akkanuma annasiuma obbolummaa malee gara kiyyaan gurbaan kunillee waan akkana godhee jiru garuu mujrimummaan isaa dabummaan isaa akkuma jirutti Namni nagaa kunniin hin ta'uuf isa sitti hima. Tanuma jechuudha. An ifri guddaan tana. Amma wattiin tunillee deemtee deemtee gara fuuldura ofumatti bataatti. Abdii huna sobaa jiraatti hoo. Hiriyummaan teenya ni baddi beekadhu huna sobaa jiraatti. Maal si sobnaan wanni akkanaa irra sobnaan barlamuu wanni ani si dhugaa si dubbadhu hin jiru jecha bara. An barfaa yoo ta'u Oromummaatiin na dhibe. Ta Oromummaatiin na dhibe malee yoo anaa jette qilee aseettu maal godhan? Ofii jaalattee itti seente. Garuu nama osoo qilee seenu dhaabattee itti kolfite rabbi sin dhiisu. Yoo ammoo isaa qilee seenu san yoo dandeette harka qabu. Yoo dadhabde ammoo isaa qilee jiru kana keessaa baasuuf haala barbaaduufi. Yoo namni sunillee haaduma inumaayyuu haaduma qilee tare kanallee yoo inni qabachuu hin barbaanne du'aa ka barbaadu taate karaa akka feete gootee haala kana waa'ee dhaabattee gabbuutee nama san harka qabdee du'a keessaa hoo baafte. Isarraallee jazaa argatta onneen teellee ni gammaddi waan gaarii waan hojjetteef. Ani ijoolleen meeqa jira hiriyoon tiyya itti himuun barbaanne tokko isa. Tokkoffaa ati icciitii qabattaa lammaffaa malallee maruu beekta jedheeti. Abdulaa waan takkaan siima. Ayyoona sobaa jiraattee hiriyummaan tiyyaaf ta'e asinni baddii. Kalaas dhiisi wata akkana waan amma si dubbadhe nam tokkotti ni miti narraa na dhiisi. Yeroo 4 5 na deebiteeti natti taphataa tarraa jedhaatti. Ani badii ka qabu waan malee sii miti. Maaliif hiriyaa kiyya jedheeti sii mari'achuun badii. Gattaa gattaa mi'a. Gattaa amma akka dhugu jirtu argeetiin jira. Dhageessa. Adeera kiyya erga dubbiin akkana taate. Bar duraan sirraan shakkii qabaa beektaa. Tamijoo isa jalaa baasuu naa dhiisi alayya. Dhuguma karaan suutiitti illee badee jira. Dhagee tolchina dhagee fadhumma. Waan namni taphanne hin taphatin kun ibiddaa beekadhu. Amma naaf ibiddaan taphachuu jira. Takkitii tan tolchi beeku. Jireenya namaa seenuu yaanaa beekadhu. Ibiddaan taphachuu yaanaa deeru. Tanaaf nu dhageessa. Dhugaa karaan suutiitti illee badee jira beektaa. Inumaa darsii inni umriin hin daganne kan naafi. Alayya isa jalaa baasuuti fi kana kana ta'e si narra dhiisi. Rakkoon barmuu atti. Narra dhiisin jee kun alayya kun. Bar duraan sirraan shakkii dhiisi narra dhiisi. Tasanii narra dhiisi. Tuna anaa anaa tokko tana anaa dubbiiftu naaf beeka alayya. Tayyib Kun ishee na dhaggeeffadhu. Naa dhiisi. Walumaa galatti naa siima. Micuu baafnee torbaan takkaaf illee taatu mana abbaa Jamaal keenya akkamitti. Manni isaa sun namni keenya. Magaalaa tarafallee namni shakkullee hin jiru naannoo sanii. Maaraay. Amma rakkoon mucayyoon isin didduu jedhe. Adeera kiyya isii miciyattii waan hin jeen hin didduu kun si yaachisin. Erga siifoo ammatti bilbilka. Kattaa eessa dhaqxa? Otomaatikuma kana moo? Ammatti bilbil maal goote isaa? Amma dubbii adda baafannee abbaa Jamaalitti illee bilbillee abbaa Jamaali ati jettutti illee bilbillee yookaan qaamumaan itti hidhannee as nama kaa'annaa jennaan. Hayi. Mataa nu balleessa. Abdii rakka kana na godhu jirtaa anis hin beekne si rabbi khayrii haa godhu hundaa'u. Kophaa jira jee. Narra dhiisi. Sagalee ol qabu. Waa isin narra dhiisi haa jedhi sagalee ol qabu. Waa isin jettu dhaga'uu fedhe. Laa gattaa ka sagalee ol qabsiisini sheekh. Hayo. Irratti bilbilchisiisee argitanii irratti bilbilchiisee jira. Isiinis waan jettu jettee jirti. Viidiyoon kun ammallee akka isinitti hin dheeranneef kutaa sadaffaa godhee isinii gadhiisee jira. Kutaa sadaffaa irratti faayoof imaar maal wajjin haasa'an dhugamaan faayoon hajjiin gargar ba'uuf fedhii qabdi moo imaartu fedhii qaba moo waan addaa achirratti arguuf deemtanii warra kutaa sadaffaa daawwatu rabbi nu haa taasisu isiniin jedha. Kutaa sadaffaatiin walitti dachana ammasittuu nagaan nu turaa isiniin jenna.